aad-daggituu Abdiisaa magaalaa Gimbirraatti kan dhufan. Kufanii milli isaanii garmalee cabee hospitaala Adventistii Gimbii deemnaan jeessa walakkaa erga hojjetanii fi booda kuni fayyinaaf miti. Torban lamaan booda deebi'aatii jeessoo guutuu isiniif hojjennaa jedhanii. Yeroo kana keessa ka'anii deebi'uuf mana fincaanii deemuu fi mana yaalaa deemuuf ba'aa namaatiin tajaajilamu. Cabanii Torbansaatti gara waldaa kiristaana Araara Waaqayyoo Addunyaa konkolaataa keessa ciibsanii fidani. Namni Waaqayyoo raajii MESERET TAYYEES kadhatanii fi. Ni amma gaafa namni waaqa ishii kadhatu maal ta'e? Aroo kun tokko keessa wanti tokko na ta'e. Amma dhukkubbiin hin jiru. Deema kaa. Galateeffannaa fi sabni. Nama sila baata mana deema baay'ee. Kan duraan deemuu miti bakka jiranii gargaarsa namaan malee socho'uu kan hin dandeenye battaluma kadhatameefitti deemuu danda'anii. Erga galanii booda Torbansaatti hospitaala Adventistii Gimbii deemani. Ogeessonni yaalaas akkuma duraan isiniin jenne jeesso guutuu isiniif hojjennaa jedhanii. Aad-daggituun ani fayyeeraa jennaan ilaalamuu qabdu jedhanii raajii kaasisanii. Isinii fayyeera garuu iddoo xiqqootu hafeera waan ta'eef jeessoon sun isiniif hojjetamuu qabaa jedhani ogeessonni yaalaa. Aad-daggituun garuu inni guddaa fayyise xiqqoo fayyisuu hin dadhabu. Kanaafuu jeessoon naaf hin hojjetamuu jedhanii galani. Ji'a tokkoon booda guutummaan guutuutti fayyanii of danda'anii deemani. Haala kanaan Waaqayyo namaan baatamuu, namaan tirfamuu fi kiraanchiin deemuu araara isaatiin isaan oolchee akka amma daawwachaa jirtan fayyummaa guutuudhaan dhufanii humna fayyisu Waaqayyoo dhugaa ba'aniiru. Uumaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Maqaan koo Daggituu Abdiisaan jedhama. Kanan dhufe Gimbiirraa ganda duwwaa tokko. Faasikaan hiikamee gaafa torbanii nan kufee isan kufee baay'ee miilli koo na galagalee na cabee achii ka'ee mana yaalaatti na geessanii mana yaalaa yeroo naqu cabaa jedhanii jeessuutti na hojjetanii amma jeessuun sii hojjenne walakkaadha. Kanaaf iyyuu inni deebitee yeroo dhuftu torban lama booddee guutummaa isaa sii hojjenna. Kanaaf iyyuu amma kanumaan turtaa ittiin turuuf malee ittiin fayyuuf miti jedhanii wanti hundumtuu gara mana fincaanii dhaquuf baatameeni. Gara mana yaalaa dhaquuf baatameeni. Ka'eennaan baatameen ka'aa
baatameen deebisanii na ciibsu. Inni rakkoo ture. Isa kana hundumisaa kan isa sarara ga'etu beekarraa kan hafe namni hin beeku. Ani garuu itti na hojjetanii gaafa torbaniin isa fudhadheen addana dhufe. Gara waldaa araaraa dhufe. Waaqayyo anaaf araaru manaa godhaa jedheen amanee dhufe. An addana gaafan dhufeyyuu makiinaa keessa ciiseen dhufe. Makiinaa keessa ciisee makiinaa keessa yeroo dhufes baatameen ol lixee baatameen dhaqee isarra taa'annaa kennanii isarran taa'ee miilli koo baatamee taa'e malee of danda'ee hin teenye. Kanaaf iyyuu Waaqayyo anaaf araaranaa godhee waa baay'eetti harka namaan baatamuudhaan namaan tirfamu kiraanchiin adeemu baatamee galagaluu sana hundumaarraa Waaqayyo bilisa na baasee akka namaattiin kun har'a guyyaa kana ga'ee deemee dhufee dubbachuu danda'ee galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa waan isaan amma jedhan nama oolchu Waaqa kanaaf ammallee akka ammatti dubbatamu miti waan isaan amma dubbatanii harka namaatiin baatamu kiraanchiidhaan deemu namaan lafa ciisanii galagalfamu nama isa na oolte lafa kanatti araara naa godhee fedhanii mee ammallee isa araara namaa godhu Waaqa kanaaf galata. Gaafa naa kadhatame sana natti bu'ani utaalee ka'ee nan deddeebi'ee afaan kooti iyyuu baaseen maaloo kan ofirraa baasuu jedheen gaafadhe jennaan callumeedhaan deebi'anii dhufee namaaf kadhatanii ammas naa kadhatan kanan ofirraa baasaan jedhe taa'ii naan jedhan nan taa'e achumaan hin deebiseen fuudhee mangale jeessoo san jeessoo fuudhee galeen gaafa torbansaatii gara mana yaala adventistii achitti naa hojjetame waan ta'eef achumatti hin geessee yeroon geessee jedhu amma jeessoo hamma guutummaa isaatti sii goonaa jedhan maaliifiin jedheen maaliifi yennaan akkasitti sitti himne jalqabu wayii waan ta'eefitu amma guutuu sii hojjennaan lakkii an fayyeeraan jedhee yeroo an fayyeera jedhu gaaffii itti ta'ee mi'a ta'u eksiree kaataa jedhan ishii jedheen naqee ka'e gaafan eksiree dhaqee ka'ee deebi'ee doktoriitti geessu fayyeera garuu xinnoo tokkotu hafee jira. Ishee xinnoo kanaaf immoo jeessooma guutuutti gochuutu nurra jiraa jedhan lakkisaa itti naan gootanii inni guddaa fayyise ishee xinnoo hin dadhabu kanaaf iyyuu an fayyeera jeessoo ittiin gootanii ittiin jedhee jeessoon lammaffaanatti hin deebine achumaan hin fayyee garuu hamma ji'a tokkootti of danda'ee sirriitti na deemne ji'a tokko booddee garuu of danda'ee man deeme Waaqayyo na gargaaree araara naaf godhee waldaa kanattiin dhufee fayyee hamma yoona kanan dhugaan bahiin ture yeroo namni waa gochuudhaaf ariifatu waa baay'ee namatti baay'isa diinni amma garuu na hiikee afaan koo guuteen dubbachuu danda'ee galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galateeffannaa ammallee sabni. Sabni Waaqayyoo ilaalanii galataa fidanii waan gochuu hin dandeenye godhaatii asirraa asiifachi fiigaatiin argisa. ወይዘሮ ደግቱ ከግንቢ 01 ቀበሌ ነው የመጡት ወድቀው እግራቸው ይሰበራል ከዛም ሆስፒታል ሄዱና ግማሽ ጄሶ ይሰራላቸውና ከሁለት ሳምንት በኋላ ደግሞ ተመልሰው ሙሉ ጄሶ እንደሚሰራላቸው ቀጠሮ ተሰጣቸው ከዛ በኋላ በሳምንቱ ቀጠሮው ሳይደርስ ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀይዋዶኛ መጡ ሲመጡ መኪና ውስጥ ተኝተው ነው ሲንቀሳቀሱም ሰው ተሸክሟቸው እግራቸውንም ተሸክሞላቸው ነበር የሚንቀሳቀሱት ከዛ በኋላ አሁን በቪዲዮ ላይ ባያችሁት መልኩ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ጸለውላቸው ከዚህ ሲገቡ ያው ጄሶን ይዘው ገቡ በቀጠሮው ቀን ሄዱና ታዩ እንደነገርነው ዛሬ ሙሉ ጄሶ ይሰራሎታል ተባሉ እሳቸው ግን እኔ ድኛለሁ አይሰራልኝም አሉ ራጅ ተነሱ ሲነሱ
ዶክተሩ አይተው ትንሽ ብቻ ቀርታለችና ጄሶይ ሰራ አሉ። አይ እኔን እግዚአብሔር አድኖኛል ትልቁን ያዳነኝ እቺንም ትንሹን ያድነኛል ጄሶ አይሰራልኝም ብለው ገቡ። ከአንድ ወር በኋላ እግዚአብሔር ሙሉ በሙሉ ፈውሳቸው። አሁን ባያችሁት መልኩ የእግዚአብሔርን የማዳን ኃይል መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉ እግዚአብሔርን እናመሰግናለን።